هبر قرما إسلام صقاو يعواددن بتوحيد قال يجمدن ببريت لنقوم يمان نتر محبة نجيك إيمان كتر الله للا يمان ترى كسوتي يمان فرا مسلموشنن يا الله باروك سلام زنجري سلام وتعدروش مسلموشنن. Hi guys, jirtu nagaa keessanii nagaan jiraan galata rabbi hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii baga nagaan dhuftan yoo yaa akka fuuni isiniin jedha seenaa no hordoftoota koo like share subscribe na godha na guddisa share gochuudhaan like gochuudhaan subscribe gochuudhaan والمالي مالك أبنا يسون تواسين نجيج جتودا أمالي أمس دمو يوتيوبر أقول قدو أكن تاو جتودا يوسين نبرد أبتني أبدين كابا أكا يوتيوبر قدو تاو جتودا وان بريدا اللي رتسيني وجد جتودا وان برمسك أبو وان نما برسيسو جتودا وان أدا رتسيني وجد فيدو أبدي قدان كابا نسنين جدا يوسين نبرد أبتني نجج جبيسيتني إننا هرجت جدا أبليوان كيا أبلو تفوجت جدا كني نبرد أبتني يارك وجت جدا هريادوغا إنسان جت جدا كابدي سني بفي هرياد جدا ربو ما بجت نجالتني ربو ما بجت أني جت جدا إنسان جالدو إسان كانني قالتي فجود أفضل في نسين جاء هوردفتو تكية إسني اللي جتود أسمعنا إيه بساي يا دفي مراد ساني ربين أكا قوتو في جتود بكيادن أكا سانغ هن جتود أسمعنا إيه بساي نسين جاء توكو فارت سبونتو واللقلت جتود سبونتو واللقلت أول ما قد إسات أنا براك أبدي جتود أولما قدايسا كان دبتني تلي إنفين جتودا سبونتكو بايتو كناف غلطو مسنجا أنا تنا نغورسيتي جتودا كرا بايدان كرا هدو جتودا نغورسيتي نججبي سيتي جتودا إلما نما وانتايف إلمي نما جتودا ددبادا هنتساسا آسيتتي هجتا بودا سنتي غير وقت جتودا إننا أمني حركة أكنت حركة نتركتو أتمويو سبرندرا سيفزرا هايزوش برشي نانجته نججبي سيت جتودا لأن جرات الله أنا جتودا وانو بيكو سنيجلي في اللفيتي مثلا دي ما جتودا يرو أما كان كيسة في اللفيتي سندي مني نما وجيني انت والين تسمع ما أنجتودا أكتنا موجين بولن جتودا كرانا تي أرجسيستي سبونتو واللقلتا باي يتوقنا أفقالتو مسنجا أو بوليتيتيا قالنيكي قداد أنا براتي سبونتو كو أتي جتودا هاد نما مراتي هاد تينياتي نو جتودا هنگا نما إبافي سودما أكس ترينا تفاقات جتودا دراني نهند كينيا جتودا عملا أدادك أبنا هند كينيا جتودا أنا كيسايو رباشيدا نهند كينيا جتودا نهند كينيا أكما عملا كينيا تنجتودا ولتنوك أبدي جبادا ننجتي جتودا غيري نو أمتي جبادا هنگودتني أني سنين برنزرا ننجتي جتودا كان أوفي كيتج على جتودا إما كينيا فنوف إمامتي أسين نجيسي سبونتو كل جاربي galata guddaa isaan nabraaq abda naaf galatoomi sin jedha baay'ee tokko naaf galatoomi sin galateeffadha obboleettii koo akkasi sin jedha lammaffaa irratti dammoo jechuudhaan sumawayyaa tasfaayee jechuudha sumayyaa wayin dammoo sumawayyaadha garuu maqaan ishee irra baay'een sumayyaadhaan beektanii maqaan ishee sumawayyaadha sumawayyaa tasfaayee jechuudha نعم باي قالتي فدولي باي توكو سماياكو أسمان جسد باي ناف قالتو ما I love you so much باي توكو سي قالتي فدا سميكو
akkana ni baradhu jechuudha. Gizeen ani dadhabee barumsa keessa illee jechuudha. Ani duubatti deebi'ee jiru jechuudha. Gizeen shasha'u yookiin dammoo eessutti duubatti deebi'ee jechuudha. Ati dammoo wayi obboleettii kiyyaa siif jira naan jettee jechuudha. Na bira dhaabbattee jechuudha. Akkana ni barumsi kiyyatti diinii kiyyaatti gadi bu'ee baradhu jechuudha. Kan na goote sumee koo naaf galatoomi baay'ee tokko naaf galatoomi. Nama biddira deebisu rabbiin naa godhu. Ingidi rabbi yaada fi muraada kee itti siyaa guutu siin jedha. Obboleettii koo sumee karaa hedduun na bira dhaabbattee karaa hedduun na gorsaa turte jechuudha. Kasirra gahee kunillee anarra gahee jira. Haizoos jabaadhu naan jettee harka na qabdi jechuudha. Akkana ni jabaadhu harka na qabde harka qabduutiyya. Baay'ee tokkoon si galateeffadha. Baay'een si galateeffadha sumee koo jechaan qabu. Sillee jechuudha wanta yaaddi bakka yaadde rabbi si haa gafuuf siin jedha qaalitiyya. Akkasii lammaffaarratti dammoo jechuudha. Ummu Imraan mudiira markasa Hawrayyaan jechuudha. Sillee baay'ee naaf galatoomi obboleettii kiyya. Barumsa kanarratti atillee jechuudha. Gahee guddaa akkana ni baradhuuf jechuudha. Akkana ni gadi ejjedhuudhaa fi gahee guddaa kan taphate si'i atillee baay'ee naaf galatoomi. Ummu Imraan qaalitiyya. Atillee baay'ee naaf galatoomi siin jedha obboleewwan koo. Obboleewwan diinii jechuun kinoo akkana jechuudha. Kan diinii irratti nama jajjabeessu kan jechuudha dadhabina obboleettii ofii jechuudha. Qaawwa obboleettii ofii dhoksuu fi jechuudha. Haizosii jira naan jettanii na bira dhaabbattanii jechuudha. Akkana ni jabaadhee dhaabbadhu na gootanii. Namni jechuudha yoo kophaa ta'e hin daaqa. Namni jechuudha namumaan tole rabbuuyyuu jechuudha namni kophaa dhaabbatuun waan hin tolleef jechuudha nu uume jechuudha. Akka obboleewwan taane waliin waan hojjennu jechuudha. Akkasuma isinillee jechuudha sumee koo Ummu Imraan baay'ee si galateeffadha. Galata guddaa na biraa qabdanii. I love you. Baay'een isin jaaladha jechuudha. Baay'een isin kabajalleeni warroota amantii kiyyarratti akkana ni cimee gadi dhaabbadhe jechuudha. Baradhu na godhe isinii jechuudha. Baay'een isin galateeffadha. Sumiyyee Ummu Imraan mudiira teenya baay'ee si galateeffadha. Galata guddaa na biraa qabda. Akkasiin isin ja'a. Lammaffaa sadaffaarratti jammoo jechuudha boona. Waa'ee boonaan dubbatiin naan jettanii waa'ee boonaan sooshaal miidiyaa irratti dubbatiin naan jettanii waa'ee boonaa kan dubbadhanii gaarummaa isaatiitu na dubbisa jechuudha. Boonanii fakkeenyaaf jechuudha jaarsa kooti. Jaarsa kooti jechuudha. Jaarsa nikaa kootiti jechuudha. Sammaachuu dhageessanii jaarsa kooti jechuudha. Waa'ee jaarsa kootii dammoo dubbachuudhaaf mirgan qabaa jechuudha. Yookiin fireendii miti boonaan anaaf jechuudha. Isa jechuudha. Kanaafiyyuu dubbachuun mirga guutuun qaba jechuudha. Waa'ee boonaa hin dubbatin warra naan jettaniif. Boonaa jechuun akka nama zabana kanaa isinitti fakkaatiin. Boonaa jechuun nama idmeedhaan xiqqoo nama sammuun isaa guddaa jechuudha. Nama sammuun isaa guddaa. Nama bal'isee yaadu yookiin dammoo xiqqeessee yaadu osoo hin ta'in nama sirriitti bal'isee yaadu jechuudha. Boonaan anaa fi obboleessa kooti, abbaa kooti, haadhas kooti jechuudha. Obboleettii kootillee jechuudha. Dammoo jaarsa kootillee jechuudha. Kanuma hunda kooti jechuudha. Boonaa jechuun jechaan ittiin ibsuu iyyuu hin qabu jechuudha. Boonaan ana biratti bakka guddaa qaba jechuudha. Eeyyani akkuma isin jettan yookiin itti heerumuu dhiistaa yookiin adda bahuu dandeessanii kanaafiyyuu maqaa isaa hin dhahini waan akkasii jettan. Addaan bahullee jechuudha. Boonaan seenaa guddaa seenaa gaarii waan taphateef boonaan jechuudha ana biraa bakka guddaa qaba. Bakka guddaa kanaafiyyuu jechuudha. Akkuma isin jettan itti heerumuu dhiisuu hin danda'a. Garuu jechuudha maal jedhe haceen seenaan nama irraanfattu jedha. Seenaan nama dagatu. Seenaan namni hojjete jechuudha yoomiyyuu hin badu. Innaa ani itti heerumuullee dhiisuu hin danda'a, itti heerumuullee hin danda'a. San kan rabbi jedhutu ta'a jechuudha. Nuu jennee fi miti.
namni wal fuudhetu ilmooyyuu walirraa argate jechuudha addaan baha. Innaa kanaafiyyuu gaarinnati inni hojjete dammoo yoomiyyuu dubbachuu hin dhiisu jechuudha. Nama baay'ee jaaladhuun baay'ee kabajuun illee boona jechuun waan hin jedhee isin ibsuun qabu jechuudha. Baay'ee naaf galatoomii abbaa mana kooti. Jaarsa kana argachuudhaaf baay'ee tokkoon gammadaa jechuudha. Baay'ee tokkoon gammadaa rabbii kiyyalleen galataa shukran yaa rabbiin jedha jechuudha. Nama akkanaa naa kennu isaatiif rabbi galanni haa gahu. Akkasiin isiniin ja'a obboleewwan kiyya. Waa'een boonaa haasa'ameen dhumatu. Boonaa akkasiin argitan asirratti argitan kanaa miti. Boonaa osoo argitanii baqa maaliin isiniin ja'a. Boonaan baay'ee nama gaariidha. Nama gattaa'ee nama gorsuudha jechuudha. Nama raasaa keessa deemee odeessu yookiin sooshaal miidiyaa irratti sabarra osoo hin ta'in jechuudha. Nama gadi taa'ee nama gorfatu yoo namni balleessi jechuudha. Nama karaa barumsaatti illee akkanan baradhu illee na jajjabeessuudha. Baqa boonaan ana biratti baqa wanti hin jedhee isin ibsuu iyyuu hin qabu. Kan isaa kun baay'ee ulfaata baay'ee guddaadha jechuudha. Oolmaan isaa oolmaa guddaa na biraa qaba. Oolmaa yoomiyyuu hin dagatamne jechuudha. Akkasii obboleessa kiyya immoo jechuudha. Obboleessa qaba. Obboleessa baay'ee jaaladhu jechuudha. Baay'ee jaaladhu baay'ee kabajuun jechuudha. Innillee kam akka boonaa kootiiti. Obboleessa kootii garuu sun jechuudha. Obboleessa garaa kootiiti garaa kan waliin dhalannee jechuudha. Innaa kam akka boonaa kootiiti jechuudha innillee. Maashaallah. Maashaallah jedha. Akkasiin isiniin ja'a obboleessa koo atis jechuudha. Gizeen an cannaqamoo gizee maatiin kiyyallee na lolanii jechuudha. Maatii kiyyallee narraa gorsitee maatiin kiyyallee akkanaan araaraman naaf naa goote jechuudha. Baay'ee tokko naaf galatoomii. Isin ja'a obboleessa kiyyaa ilaabiyyuu atillee galata guddaa isaan na biraa qabda. Baay'een isin galateeffadha obboleewwan koo. Galata guddaa na biraa qabdan. I love you so much. Yoomillee isinin irraafadhu. Warroota yoomillee irraafachuu hin dandeenyedha.